బియ్య చిరుతని ఎత్తిన వెంటో చిరుతను ఉండు మాత్రమే చిరుతను ఉండు మాత్రి సినిపతో వాకయు మకాసా కని ఎబ్బిఫమి అతవు సగంతా కేన్యా మకా అబ్బా కనిల్మా కనఫూర కుల్కుల్లు సదను వాకయు తొక్కోతి ఇంజల్ కమ్నేర్రా వాకయ్యో ఇస వాకర్రా ఇస హుండుమా దండవు ఇస తురే ఇస జిరు దర్బేస్ ఇస జిరాతు బరోన్నిసా ఇస ఉమన్ కమ్నే ఇంగలతేఫన్న గలన్ని ఉల్ఫిన్నిసా అఫదవు ముగేగే ఈగ ఇల్మసాతిన్ ను గొల్వోబే అబిడ్డసాతిన్ ను మర్సే హర్రస్ అక్క జిరాన్ను చర్రా జిరేన్యాన్ ఇసనూఫ్ కెన్నేఫ్ గలన్నతవు మకాన్సా వరవరాన ఏబ్బిఫము సగంతా కేన్యా హర్రా ఇర్రత్తిమ్మో లుబకాసావునీన్ కబడ్డేసినీ యాడ్డేరా దుబ్బీ సగలే వాకయ్యోతీన్ కడన్నాడాన్ ను తజాజిలుడాఫ్ యాతనిరు బగనగా దుఫ్తన్ లుబా అమేన్ బగనగా నుయిడ్డన ఏబ్బిఫమా అమీన్ అమీన్ వాకయ్య మకాన్సా వరవరాన్ ఉల్ఫినాన జజము మే యెరో కేన్యా ఇస కన బోడ జిరు ఇన్ వాకెఫన్నా సగలే వాకయ్యో సిన్ అగేన్యా కడన్నాస్ కమ్నా కనా సగంతా కేన్యా వాకయ్యోత్తి దబర్సినేలాన్నా ఇన్ కడన్నా యా వాకయ్యో అబ్బా కేన్యా గోఫ్తా కేన్యా ఊమా కేన్యా సి గలతేఫన్నా గలన్ని ఉల్ఫిన్ని హోకుబాన్ తెస్సో కెర్రతి సీఫాతవు అమేన్ దే ను తిక్సితే గోఫ్తా బవాకే జలత్తి ను కబత్తే హమా ఉండుమా నుర్రా పగేసితే ఫయ్యాఫ్ నగాను లాత్తే రోకనా ను గేసేత్త నమహర్ ఆను గోతేత్త మకాంకే బరబరాం కనే బిహమే కం గలతేఫమ్యాతవ్ అమేన్ యావాకయ్య గోఫ్తా యరో కనసితు నూఫ్ కెన్నే చర్రా కనసితు నూఫ్ కెన్నే ఫూలకే రత్తి అక్క యాన్ వాయేకే అక్క లబ్సిను దుబ్బీ జిరేన్యా దుబ్బీ ఫయ్యినా దుబ్బీ జజ్జబినా దుబ్బీ సేనా జిజ్జీరు దుబ్బి వాక్కి కుని లబ్తి కుని తింతే గోఫ్తా కొను ఎర్గితే బంతి వాకా బంతే వాకయ్య గోఫ్తా ఇబిడ్డా హూర కుల్కుల్లుతీన్ గర్భిచ్చ కే తుత్తే ఎరో కనతి యాదగరా కేతి యా వాకయ్య పెడకే జాలలకే లఫ కన రత్తి అక్కతి రావత్తు మకా ఇయసూస్ క్రిస్తోసిన్ సికరన్న గోఫ్తా దుబ్బీన్ కే ఉమ్న ఒజ్జెతు ఓ కేసా కవా Amen. Dukkusate akkafayyu inni hidame akka hiikam. Amen. Inni ya waaqayyo beela akka sooramu inni dukkana keessa jiru ifatti akka bahu. Amen. Ya waaqayyo inni abdii kutate abdiinsa akka haara'u. Amen. Inni rafe akka dammaqu. Ya Amen. Waaqayyo dubbii keetiin darbitee andara lafaatti lafa namni gahuu hin dandeenye hundumaatti darbitee gootummaa keetiin waaqummaa keetiin saba kee akka qaqqabattuuf jaalala kee fedha kee naaf haa ta'u. Amen. గోఫ్తా ను బిరన్ దర్బిన్ కులకి రజిర్రా సిర్రా దగౌ సిర్రా బరు ను బిరన్ దర్బిన్ గోఫ్తా కో మనకే నిజోలే కే జమాతి కే న బిరన్ దర్బిన్ ఆమేన్ ను తుబి ను దాబి యా వాకయ్యు ను కక్కబట్టుతి యా వాకయ్యు లబ్బే కే న దుబ్బి కే తి బనితి దుబ్బి కుం జిరేన్యా వక్క ను ఫ్తౌ ను గర్గారి గోఫ్తా కో ఆమేన్ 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 మత్తాకి యేసూసిన్ కనాన్ కమ్మర్ము కిల్లే సరతి అబో కం కబుల మరతిస్ లమజలత్ గలానకే తతిస్ కనుజ్జతు సూమీసా కంపచాసు మకా ఇయసూస్ సిక్ అవమే గరసి ఒలితి కందర్బతమ యాదవ్ ఆమేన్ గోఫ్తా ఇయసూస్ ఇక్లేస కన గడిసే నాన్నో సబకేతి నాన్నో కే నగడిసే ఇదమే గరసి ఒలితి కందర్బతమ యాదవ్ ఆమేన్ ఇయ్యో కొత్తు గిడ్డు కే నత్తి అర్గమి ను ఇగడి గడి చెన్నా అది కొత్తు రత్తి ఒలొలొల్ జెడి మకా ఇయసూస్ క్రిస్టోస్ ఇన్సి కరన్నే ఆమేన్ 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 Hallelujah. Amen. Yesus Kristos barabaran goftada. Amen. Amma mo farfannad an waqe fanna farfannad agenya. Dadaboni radabaniru. Hallelujah. Angonni sumnadabaniru. Bafle ta ka bafke ban furmat injiru. Adunya ni binan gabam tedu sheverare. Pansabda
kan galateeffame haa ta'u. Ameen. Waaqayyoo faarfattoota kanas dachaa dachaa kan eebbise haa ta'u. Amma gara dubbii sagalee waaqayyoo itti darbinaa lubaa isiniif hafuura qulqulluudhaaf hin gadhiisaa itti darbaa. Haa ta'u waaqayyoo si haa eebbisu obboleettii koo eebbifame. Ameen. Akkam jirtu nagaa keessanii qulqulloota saba waaqayyoo waaqayyoo immoo guyyaarraa umurii keenyatti nuuf dabalee. Gaarummaa isaa tola isaan nu geggeesse fuula isaa irratti walitti nu qabee waaqayyoo kanaaf fuula waaqayyoo irra jirraa fuula abbaa keenyaa irra jirraa gammachuudhaan abdiidhaan fuula waaqayyoo irratti dhiyaannaa sagalee waaqayyoo wajjin ilaalla wajjin hirmaannaa waaqayyoo sagalee isaan nu eebbisa biyya lafaa kana gubbaa waan hundumtuu iddoo iddootti galaa dhufeera. Gaaffii deebii hin qabne baay'ee jira dhukkuba qoricha hin qabne baay'ee jira. Siyaasa furmaata dhabe baay'ee jira. Kiraayisisii hiikoo dhabe baay'eetu jira. Inni waan hundumaa qabu inni waan hundumaa danda'u bara hundumaa ulfina waaqayyoo ulfina waaqummaa isaatii kennee waaqayyo garuu waaqa keenya maqaan isaa haa eebbifamu. Kanaaf Yesuus Kiristoos ani jiraataadha jedhe. Haalleluuyaa ani jiraataadha jedhe. Isaayyaas illee akka jedhe barri mootummaa isaa dhumaan qabu jedhee dubbata. Ituun hin dhalatee waggaa 77 fuula dura. Kanaaf gooftaa kana abdanna gooftaa kana qabna waaqa kana qabna waaqa kana amananna waan ta'eedhaafi ammamillee balli isaa ulfaatu barri kun rakkisaa ta'u nu garuu yaa qulqulloo saba waaqayyoo abdii guddaa qabna abdii qabdanitti gammadaa jira sagalee waaqayyoo. Warra abdiiti warra waaqayyoon abdatu waan ta'eedhaaf sagalee waaqayyoo tororfanan irraa akkumanii jalqabee waaqayyoon geggeeffamuu isa jiru irratti yaada koo xumuruu barbaada waaqayyoon geggeeffamuu. Egaa yeroo waaqayyoo nama geggeessuu beekumsa isaan nama geggeessaa dandeettii isaan nama geggeessaa kanaaf geggeessummaa waaqayyoo waan hundumaa gararraa filachuun baay'isee barbaachisu gargaara waan ta'eef baay'ee jireenya keenyaaf barbaachisaa waan ta'eedhaafi waaqayyoon geggeeffamuun baay'isee gaarii ta'a sababi isaa galma isaa gaarii ta'a xumura isaa gaarii ta'a wanti tokko. Dhuma isaa kan inni ilaalamu akkamitti akka geggeeffame wanta sanaati. Maaltu geggeesse waan sana? Fruitful akka inni ta'u yookiin immoo galma gaarii
qabaachuun isaa maaliif akka inni geggeeffame yookiin attamitti akka inni geggeeffamedha kan ilaalamu waan ta'eedhaaf geggeessaa Waaqayyoo immoo madaalli isin qabu qixxee isin qabu filannoo isin qabu kanaaf qulqullootaa waldaan kiristaanaa amantoota tajaajiltoota hundumti keenya Waaqayyoon geggeeffamne Waaqayyoo yoo fuuldura buufne kallattii hundumaan akka jireenyi keenya tasgabbii qabaatu nagaa qabaatu boqonnaa qabaatu sagalee Waaqayyoon nutti hima sagalee Waaqayyoo keessaa akkuma dubbadde namooti galma ga'an namooti eebbifaman namooti mo'icha argatan namooti waan yaadan bira ga'an eenyu yoo jennee ilaalle sagalee Waaqayyoo kan ragaa ba'u warra Waaqayyoon geggeeffame halleluuyaa warra Waaqayyoon geggeeffame jiya tokko tokko Waaqayyoon geggeeffamuun karaa gowwummaa fakkaatu karaa nama barree fakkaata yaabboloo tokko gooftaan Yesuus Kiristoos namicha jaamaa sana biyyooma lafatti fuudhee isaatti dhibee dhaqee dhiqadhuu jedhe nama inni bu'u dhaqee dhiqadhuu jedhe gaafa inni dhaqee dhiqatu iji isaan baname itu gaafa sana iji isaa jaamee hafa ture garuu sababa Yesuus jedhee fi waan Yesuus jedhe dhaqee godheeti kan inni jaamaa ture bara baraan iji isaa baname akka namaa akka argee adeeme maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Kanaaf tokko tokko gowwummaa fakkaata karaa Waaqayyooti nama geggeessu karaa nama barannee fakkaata garuu yaabboloo tokko sagalee Waaqayyoo namooti baay'een faaruu jireenya isaanii galata jireenya isaanii bara isaanii guutuu kan isaanitti Waaqayyoon galateeffatanii darban gaafa laallu warra Waaqayyoon geggeeffame maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Kanaaf waan baay'een akka nama geggeessu sagalee Waaqayyoo keessaa laalleerra. Horiin nama geggeessa namichicha sooreessa dureessa sana horiin gaariidha itoo horiin hin jiraanne qullaa deemnu yaabbannee hin deemnu itoo horiin hin jiraanneeti waan baay'een isaan ta'u horiin gaariidha garuu horiin gooftaadhaaf geggeessa jireenya namaa teennaan balaa guddaadha jireenya bara baraarraa nama hambisa waan ta'eef namichi ni sooreessa Yesuus Kiristoos bira dhufe jaallatte Yesuus Kiristoos itti gammadee mootummaa Waaqayyoo argachuudhaan maaltu naa ta'a jedhee dubbate suni abboommi isaatti midhaan kana hoxinummaa kootii kaaseen godhaa'e. Egaa waan tokko si hafe dhagee waan qabdu gurguriitii yeessaaf kennii sababi isaa geggeessaan isaa horii isaa gooftaan isaa horii isaa ture waan ta'eedhaa fi bifi isaa gurraacha biraa deebi'ee jira Waaqayyo moosa kana nu hawwachu waan Waaqayyo irraa nu kaachisu jireenya keenya keessatti waan maa hin baafne isa tokko tokko waan madaallii hin kaafnetu geggeessaa Waaqayyo irraa nu hambisa kanaaf Abesoloomiin fudhattanii yoo ilaaltan Abesoloom abbee isaa. Daawit irratti ka'ee akka inni namoota laphee nama hawwate ulfina barbaadu yookiin immoo mootii ta'us inni barbaadu namoota kakaafatee gara nama shantamaaf fuuldura buuse lolaaf akka inni ka'e dhuma irratti fedhiin isaa kun akka yaadi isaa bakkaan isa ga'u isa jaalala Waaqayyoo hin taane isa fedha Waaqayyoo hin taane isa Waaqayyoo hin jaallanne gaafa inni gochuudhaaf ka'u qilleensaa fi lafa gidduutti rarra'ee akka inni mukatti rarra'ee du'e sababa inni. Lola akkasii kaaseef fedha Waaqayyoo ala sababa inni kaaseef immoo namooti baay'een warra waraanaan dhume caalaa warra caakkaa keessa badee dhumetu caalaa jedha sagalee Waaqayyoo kanaaf yaabboloo tokko geggeessaan Waaqayyoo ala waan baay'een akka nama geggeessu ilaalleerra itti dabalees Waaqayyoon geggeeffamuun gaarii akka ta'e Waaqayyoo Yesuus Kiristoos duuka buutu isaa Yohaannis boqonnaa 27 halkan guutuu yeroo isaan bidiruu isaanii yaalanii dadhaban bishaan nusuma sana ta'ee. Bidiruu isuma sana ta'ee oddoo isuma ta'ee kallattii Yesuus Kiristoos caalaa jedha sagalee Waaqayyoo mul'atanni kanaaf yaabboloo tokko geggeessaan Waaqayyoo waan baay'een akka nama geggeessu ilaalleerra sagalee Waaqayyoo nu hubachisu kanaaf Waaqayyoon geggeeffamuun bu'aan Waaqayyoon geggeeffamuun ulfina Waaqayyoon geggeeffamuun mo'icha Waaqayyoon geggeeffamuun waan hundumaa gararaadha waan ta'eedhaaf qixxatti jireenya keenya keessatti akka kiristaanaa akka amanaa akka amantuu akka tajaajilaatti jireenya waldaa kiristaanaa keessatti. Itta Waaqayyo geggeessaansaa itti nu barbaachifne takkaallee hin jiru. Keessumattuu bara kana baay'ee nu barbaachisa. Bara waliin dhaamaa, bara rakkisaa, bara konfiyuuziniin garaa garaa baay'eetu, bara waan baay'een ol fakkaatu, bara baay'een nama sossomu, balballi baay'een banamee nama waamu, nama hawwatu keessa, kan jireenya namaa balleessu, kan Waaqayyo irraa nama kaachisu, sirrii fakkaatee mallattoon bara dhumaa kanaa, kan jireenya namaa jeequ, kan jireenya namaa diigu keessatti gaafa laallu. Waaqayyoon geggeeffamuun baay'isee barbaachisaadha. Jireenya namaa keessatti yaa qulqulloota. Galma isaa gaariidha waan ta'eedhaaf. Kanaaf Kaaliforniyaa yeroo dheeraan jiraadhe oddoo oddootti magaalaan kee jiraadhe keessatti advertaayizii gurguddaatu jira. Gaa'ila yeroo salphaatti isinii naati. Yeroo dheeraa isin hin fudhatu gaa'ila keessan isinii leegaali akka waliittan gochuudhaaf jiranii advertaayizii godhu. Baay'ee isinif. Divoorsii.
Nuyi divorce baayi isne yero ka baba giddu marakkatu maadipattu jirani ari baptize baayi god baayi na ri diina sagale waqayyo faalla sagale waqayyo biyetti be kamejuru kesa wanjuru fi sagale waqayyo ngege famundu bi waqayyo ngege famun baayi sebar paachisa makan waqayyo ay famu amen waqayyo karanna mata kenye gari kamne waqo sagale sagare kenye akter ter go waqayyo kanu ebiso hallelujah arrasa dabba kenya buris adi abba kenya Amen. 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 Abokane enyunu ram fudatu. Hallelujah. Amen. Abba Kenya yerokana nu giddu jirta. Humni ke nu giddu jira yaadi ke afurri ke nu giddu jira. Nutti dubbatta himbenna. Waaye Kenya callu manjettu ya Waaqayyo. Amen. Si ebbisna maqaa kee ol qabna. Galanni siifaato. Ulfinni siifaato. Waaqayyo famuun siifaato. Amen. Amen. Halunum to dogan dise atigaru isuma sana atigaru jiratada atigaru fayisada atigaru kutada atigaru gegesana ya waqayyo sabake gesuti beta sabake munun suti beta amenya tudu baduye jirenya gesuti baduye tajane gesuti tudu baduye amen tudu baduya waqayyo amen wangonu wano jenu ya waqayyo tinutagar sisi Makago da Jesus Christosin saganta kana rattul faddu amen embisi sagale kenu embisi afura kulkullu nu gidude debi amen dewa qaranu rattangalasi amen embi ala vake samu feira wamba yenjirenyan kenu wamba yen ya waqayo gofta kanu tewnjiru waqaranu bugaru da waqaranu bugaru eba waqaranu bugaru lfina waqaranu baddu Segala kehidupan anak sebab kanat gergari, kalau musibah tu, kanggat dia jajabatan, maka dia sudi, kanggaran sani kete, kayar sani cabe, hajajabatan dubi ke, hakar dubi ke, hajaraman dubi ke, afayan dubi ke, fayisa, segala kefayisa, ayon dubi segala yang kau tinjoda, adik apa dubi tu biarlah bawa dubi tu dubi ta, segala yang dubi maranda, ilmu wajib jiratan itu dubi tu. Amen. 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 Makan waqayyo haye bifamu. Amen. Egati akuma ilalle waqayyon geggefamu. Malif waqayyon geggefamna nuika waqayyo andani. Amen amen. Amen. Eyye. Jirenyi kenyas barri kenyas ka waqayyo wante. Waqayyon geggefamna. Amen. Waqayyon geggefamna. Meisayas Bukunna shantami saddet lakkoofsa kudha tokkon dubbisa. Isaayyaas bukunna shantami saddet lakkoofsa kudha tokkon dubbisa. Akka jedha. Ani Waaqayyo yeroo hundaa isin hin geggeessa. Lafa gogaa keessattiyyuu isin nan quufsa. Namummaa keessan nan jabeessa. Amen. Yemmus isin akka iddoo dhaabaa isa yeroo hundaa bishaan qabu akka burqaa bishaan isa. Hin rannettis hin taatu jedha. Amen. Hallelujah. Amen. Ani Waaqayyo hallelujah ana Waaqayyo tu mal gol isin geggees amen oh ani Waaqayyo tu isin geggees yero kam yero hunduma amen yero hunduma isin geggees suda abon qaba dandeetin qaba beekumsan qaba humnan qaba ani Waaqayyo Yero hunduma isin angeges.
Amen. Hallelujah. Amen. Waqayyo saba isa geggeessuudhaaf, waaqayyo saba isa direction agarsiisuudhaaf, waaqayyo saba isa baasee gachuudhaaf, waaqayyo hin feda, hin hawwa, hin barbaade. Amen, amen. Hallelujah. Wabii keenya kun, abdii keenya kun maqaan waaqayyoo eebbifamu. Amen. Biyya lafaa keessa waan baay'ee jira. Biyya lafaa keessa waan nama sodaachisu. Biyya lafaa keessa waan nama naasisu. Biyya lafaa keessa waan boqonnaa nama laanne. Isa fagootti seena dubbisne miti. Walakkaasaa jirra. Guyyaa irraa amma keessa jirra. Dhugaa. Eeyyee. Amma yeroo kana walakkaasaa jirra. Namni garatti adeemu wallaalee. Mootati garatti adeema wallaalanii. Waan qabatan wallaalanii jireenyi dhuunfaa namaa hiphoon baay'atee yaaddoon baay'atee namni waan qabatu waan gadhiisu wallaale inni horii immoo saarraa caala inni iftaanii isa borii caala rakkinni tammaata misiraachoo waaqayyo keenya akka jedhe ani isinan geggeessa yeroo hundumaa isinan geggeessa bakka hundumaa isinan geggeessa Hallelujah. Woo. Amen. Amen. Geggeessa waaqayyo geggeessa sanu beeknu kana hin ko geggeessa addaa nu geggeessa waaqayyo. Amen. Geggeessa. Eeyyee akkas jedha. Lafa nagaa keessattiyyuu lafa nagaa keessattiyyuu isin nan quubsa hin quubtu. Amen. Isa waaqayyo quubsuun. Isa waaqayyo quubsu. Isa horiin hin quubsine. Isa beekumsi hin quubsine. Halleluyaa. Amen. Isa waaqayyo nama quubsu. Quubsu waaqayyo. Maqaa gooftaa Yesuusiin dubbii waaqayyoo kun isin haa dhaadhu. Amen. Eeyyee. Isinan quubsaa. Namummaa keessan maalan godhaa? Nan jabeessaa. Amen. Halleluyaa. Amen. Namummaa keessan hin jabeessa. Isa laabe, isa rakkinni, isa qorumsi, isa lolli, wallaansoo garaagaraa nanna keessa mudhikse, isa mogolees hin buuse, isa abdiis hin kutachiise, ani waaqayyo keessan isin geggeesse, isin jabeessa. Amen. Halleluyaa. Kan diinaa barbamte, kan waasa sodaachisu, kan gaaddidduu keenya adeemtu, misiraachoon qaba, waaqayyo si geggeessee si jajjabeessaa ilee. Amen. Halleluyaa. Amen. Waaqayyo dubbii isaa dhaga'uudha, dhagaan immoo amanuudha. Amen. Boolla baay'ee qotuun hin barbaachisu. Eeyyee. Riisartii baay'ee nu barbaachisu. Dubbichuma amanu, sagalichuma amanu, gara sagalichaatti galagalu, waan keessa jiran keessaa ba'anii, dogoggora keessaa ba'anii, gara dubbii waaqayyo, gara sagalee waaqayyo gaafa dhagan, fayyinni ammuma si qaqqaba. Eessayyuu jiraatu, haalli siin mijatin, qofaas ta'i, deeggaraas dhabi, yaaddoon kee ba'an kee baay'atu, misiraachoo, dubbii waaqayyo fudhu, sagalee waaqayyo fudhu, amma si qaqqaba, amma si fayyisa. Amma si hiika, amma si ijaara, amma maalummaa, amma lafaa si kaasa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Akkuma namichicha isa waggaa 37 akka inni hin fayyine beekee, Iyyesuus gara isaa dhaqe, dubbiin kun dhufee si haa fayyisu. Amen. Haa fayyisu. Mana kee haa fayyisu. Jireenya kee haa fayyisu. Bara kee haa fayyisu. Tajaajila kee haa fayyisu. Amen. Hallelujah. Yesuus dhaqe namicha bira. Dhugaa. Barbaanne itti dhaqa. Safarri sun hoo beekamaadha. Warra naafaa, warra jaamaa, warra gatame tachi jira. Warra fira dhabee yeroo bishaan sun raafamu fira dhabanii hiriyyaa dhabanii warri kaan dursanii keessa bu'an ituu namni baay'een isaan ilaalu namni baay'een biraa fayyee manatti galu warra achi tame warra gatamo safara beekamaadha safarri sun Iyyesuus achi dhaqe. Amen. Achi dhaqe Iyyesuus. Amen. Waan baay'ee godhee akkas jedhiyo. Siree kee baadhadhu ka'ee. Ameen. Inni kun hin ta'e. Halleluyaa. Ameen. Halleluyaa. Ameen. Dubbii isaan hojjetan ras waaqayyo. Dubbii isaan hojjetan buleessa ko buleettiif. Maqaan isaa eebbifamu. Eeyyee. Baay'ee gaafa baratan. Baay'ee gaafa qoratanii sagalee waaqayyo gowwummaa namatti fakkaachaa dhufa. Waan ta'e laattafiisa namatti fakkaachaa dhufa. Hin koo yaa bulo tokko. Hin koo. Eeyyee. Yaa bulo tokko hin koo. Dubbii waaqayyoo
sagalee waaqayyoo kun jireenya keenya humna keenya nuuf fayyina. Ameen. Heeyyee. Ameen. Yemmuu isin akka iddoo dhaaba isa yeroo hundumaa bishaan qabu akka burqaa bishaan hin gonnee isin taatu'edha. Ameen. Animmoo yeroo hundumaan isin geggeessu. Ameen. Hallelujah. Oddoo hundumaan isin geggeessu. Ameen. Namooti sekiyuritii mana isaanii dhiqatu elektirooniksii inshuraansii bitanii yeroo itti badu jira. Waan itti amanan teekinikiin garaagaraa baduu danda'a. Itti amananii rabu, itti amananii ba'anii galu. Waaqayyo akkasumatti yeroo hundumaa ameen ameen bara hundumaa oddoo hundumaa oddoo hundumaa kiyyo nu geggeessa isin hin geggeessa. Namooti sekiyuritii mana isaanii dhiqatu elektirooniksii. Hallelujah. Jireenya kee fi wayyuure, mana kee fi wayyuure, polotikaa keenyaa fi wayyuure, saba keenyaa fi wayyuure, jireenya keenyaa fi wayyuure geggeessaa waaqayyo. Ameen. Akkasii nutti mee. Waan kana caalu jiraanu? Hin jiru. Maqaan waaqayyo eebbifama. Ameen. Sagalee waaqayyo akka jedha gaafa saba Israa'el biyya Fariyoon biyya Gibxii ba'e fuula isaa dura galaana ture teellaa isaanii loltu 1600. Bitaan mirgaan xiyyeera darbachuu kan danda'an fardeen konkolaataa isaanii baay'ee kan ariifatan eenyu dorgomee moo kan hin dandeenye isaanii nitti erge. Sagalee waaqayyoo kan jedhaa ergamoonni warri dura isaanii boonii geggeessaa turan duumessi sun teellaa deebi'ee jira sagalee waaqayyoo saba Israa'eliif loltuu Fariyoon gidduu lixa jira sagalee waaqayyoo. Ameen. Namatti beeka tooftaasa. Hallelujah. Ameen. Galgala kana dubbii waaqayyoon sitti himaa garaama qulqulluun gowwummaamaan jireenya kee kiristoositti kenni hin shawwadamtu lakkaalleen gowwomtu waaqayyo akkaataatti jireenya kee kallattiitti agarsiisu qaba waaqayyo beekannoo. Ameen. Halleluuyaa. Ameen. An argeera jireenya koo keessatti namooti baay'een dhugaa ba'u sagalee waaqayyoo nutti himaa jireenyi baay'een dhugaa ba'a geggeessaan waaqayyoo geggeessaa amansiisaa geggeessaa dinqii geggeessaa aragalfii isa bara baay'een. Kollatti qottee falatti faltee dadhabde gaafa waaqayyo geggeessu naftee bira geessa. Ameen. Ameen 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 ameen. Ameen. Waaqayyo haa eebbifamu. Ameen. Yaaqoobi lafa onaa keessatti seera uumamaa boqonnaa 28 18-22 gaafa fudhattanii ilaaltan Yaaqoobi lafa abbaa isaa farmee isaa irraa adda ba'ee lafa onaa Beersaabee sana keessatti lafa onaan guyyaan itti dukkanaa'ee dhagaa boraafatee rafe keessatti ergamaan waaqayyo waaqarraa dhufe itti mul'ate an waaqa abbaa kee waaqa Abiraam waaqa Isihaaq waaqa Yaaqoob jedhee waaqayyo kakuu galee fi abdii kennee fi Yaaqoob waan tokko jedhe. Maaliif dubbata Yaaqoob? Haasaa oddoo malee dubbatame fakkaata waan Yaaqoob dubbate yeroo sana. Waaqayyo sin geggeessa ittiin jedheera. Waaqayyo sin eebbisa ittiin jedheera. Waaqayyo dhaloota siin fayyadee kakuu guguddaa galeeraa fi maal gochi waa'ee buddeenii, maal gochi waa'ee uffataa, maal gochi waa'ee mana baasatti galuu deebi'ee dubbachuu isa barbaachisa. Maaliif? Yaaqoob bara isaa guutuu akka waaqoo isa geggeessu barbaada. Ameen. Ameen. Yeroo fudhattanii ilaaltan kan isin dhibu waama haasaa uumu gowwummaa fakkaata waan Yaaqoob oddoo sanatti dubbatu 28. Boqonnaa 28:22 Yaaqoob ganama obboroodhaan ka'ee dhagicha mataa isaa jalaa kaa'atee ture sana fuudhee utubaa sana godhee ol qajeelchee dhaabee dhadhaa ejelsaa isarratti dhangalaasee hin dhibee Yaaqoob jedha. Maqaa iddoo sanaa beetel jedhee moggaasee jedha. Yaaqoob wareega wareega waaqayyo anaa wajjin ta'e karaan irraa deemu kanarrattis ana yoo eegu. Buddeenaan nyaadhu uffataan uffadhu yoo anaaf kenne nagaatti mana abbaa kootiin na deebise waaqayyoonni kun anaaf waaqayyo hin ta'a jedhu. Maalisa waa'ee nyaataa, waa'ee dhugaatii, waa'ee uffachuu, waa'ee maaltu yaaddise waaqayyo dubbateera. Yaaqoob waan tokko yaade kan hundumaa keessatti ofii koonituu hin taane karaa adda biraantuu hin taane wanta nyaadhullee, wanta dhugullee, wanta uffadhullee yaa waaqayyo. Yoo ati na alaatte, yoo si biraate, yoo ati na geggeessite, jireenya isaa hundumaa, laphee isaa hundumaa, karaa isaa hundumaa waaqayyo akkasa geggeessuuf waaqayyo itti of kenna. Ameen. Maqaan waaqayyo haa eebbifamu.
Amen. Jireenya keenya keessaa paartiin kan waaqayyoo hin taane hin jiru. Hundumtuu kan waaqayyooti. Golli kee kan waaqayyooti. Alli kee kan waaqayyooti. Jireenya kee kan waaqayyooti. Ijoolleen kee kan waaqayyooti. Horiin kee kan waaqayyooti. Amen. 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 Kee kan waaqayyooti. Amen. Waaqayyoo irraa fudhanne. Amen. Geggeessi yaa waaqayyo. Yeroo nyaatu isa geggeessi. Yeroo dhugu isa geggeessi. Waan jireen natti fakkaatu. Ani isa kana irraa hubadde yaa Yaaqoob irraa. Dargaggeessa adamsee nyaachuu danda'a. Rakkinaan qabu. Dargaggeessa soqee aramee nyaachuu danda'a. Sirriidha soqanii aramanii nyaachuun. Garuu akka jedhe kana hundumaa keessatti yaa waaqayyooti naa goote. Amen. Bara kana waan baay'ee nu barbaachisu natti fakkaata jechi kun. Waan hundumaa salphaan hurka jira. Ammuma kaanee waan barbaanne goona. Ammam akka waaqa irratti ulfaatu. Ammam akka waaqa jaallatu hin beeku. Waaqayyo yaada isaatti nu haa deebisu. Amen. Karaan sirroomnaan, karaan qajeellaan akkuma haayiwayii irra oofna. Waaqayyoon jaallataa, waaqayyoon gammadaa'o jennee waan yaadnu tokkollee hin qabne. Dubbii waaqayyo kun nu haa deebisu qalbiitti deebine. Gara sagalee waaqayyoo kanatti xinnooma ishee nu haa deebisu dubbii waaqayyo. Amen. Innaati amma guddaatti geggeessaan waaqayyo baay'isee barbaachisaadha. Mana baaku fedhiisaa hawwiisaa jireenyasaa waaqootti dabarsee kenne. Na geggeessedhe. Waaqayyo dhuguma akkanni jedhe geggeesse. Mana eessuma isaanii waaqayyo halkanitti dubbata. Abjuun itti dubbata. Waa'ee isaafin lola. Jireenya isaafin lola. Qabeenya isaafin lola. Eessumi isaallee yeroo inni miindaa isaa geggeeddaru. Yeroo inni asii hir'isu. Waaqayyo asii baay'isa. Haalleluuyaa. Waaqayyo moo asii dachaa godha. Jireenyi Yaaqoob. Waaqayyo harka jira waan ta'edha. Ameen. Isa gowwomsaa. Maqaan ta'e Yaaqoob jedhamu gowwomsaa jechuudha. Gowwomsaa gargaara waaqayyo. Eeyyee gaafa inni jireenya isaatti kennuun gargaara waaqayyo. Ameen. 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 Gowwomsaa dhiisee asiifachi dha'uu isaa dhiisee oliin dha'uu isaa dhiisee hoo jireenya koo gaafa jedhu Yesuus kun itti beeka. Ameen. Furmaata fala waan hundumaati. Waaqayyo ilmaan namaa fi lafa kanarratti Yesuusiin furmaata godhee kaa'e. Isa waan dursinu isarratti waa goona malee fedha isaarratti jaalala isaarratti waa goona malee isa ignoor goonaan hin banne. Bidiisa gaafa hin jedhu buddeen nyaachuu dhiibne miti, uyyaafachuu dhiibne miti, makiinaa gaarii oofuu dhiibne miti. Hinko. Jireenya nama waaqayyoon geggeessinee badiisa. Yaabbolo tokko. Badiisa tamii. Ituma babbareedanii, ituma miidhaganii, ituma namatti tolu. Eeyyee. Naa seexanni immoo beekaa akkuma bishaan daagaa kokkolfaa nyaatamanii boriftaan jedhamu kokkoffaltiisaa jireenya keenya balleessa. Nama baay'een beekaan. Jireenya koo keessatti nama baay'een arge. Eeyyee. Yaa bolo tokko of gowwomsi na ishee tokko tokko. Eeyyee. Kanaaf waaqayyoon geggeeffamuu. Eeyyee. Kanaaf biyyoo keessaati gaafa laallu Yaaqoob akkasii ragaa. Yaaqoob boqonnaa afur lakkoofsa 13:17 nan dubbisa. Isin warra har'a yookiis bor mandara akkasii dhaqnee waggaa tokko achi hin teenya hin nagannas. Hin buufatan jettan ani waan an dubbadhu hin qabayi Yaaqoob. Magaalaa akkasii biyya akkasii dhaqee waggaa tokko jiraadheen nan nagadas nan buufadhas hojii jettanii mee waan tokko hin qaba wanta isin hin jedhu hin qabaayi. Isin warri bor ta'uuf jiru jireenyi keessan akkam akka ta'e hin beektan jettu. Isin akka hurri yeroo muraasaaf argamee deebi'ee dhabamuuti jedhu. Kana mannaa. Gooftaan yoo jedhe hin jiraanna kana yookiis sana hin hojjenna nus jechuun isiniif hin ta'a ture. Amma garuu waan guddaa of seeru keessaniif isin of hin jajju of jajuu keessan kun hundinuu hamaadha. Gosa gaarii nama gorsa dubbii waaqayyoo. Eeyyee. Isin warri har'a yookiin boro iddoo akkasii dandeettanii itti waaqayyoo keessa hin jiraatin itti waaqayyo ana isinitti mee hafuura baa fudhannee baafannu yoo waaqoo keessa hin jiru ta'e balaa guddaa danuuf. Dhugaan. Fakkaatin. Eeyyee. Keessatti waaqoo jireenya keenya keessatti hin gashin hin jiru. Geggeessaa gaariidha iddoo isaanii asirra dubbisu. Waaqayyo geggeessaa gaarii eebbamnu geggeessuu barbaada. Ameen. Eeyyee. Kanaaf sagalee waaqayyo akkuma jedhu. Dhaqee waggaa tokko achi taa'ee nan nagada nan buufadha isin jettu. Isinee wanta dubbadhu hin qabaa. Isin waan ta'uuf jiru maal hin gootan hin beektan.
Waaqayyo Musa bara bara beeka. Dhugaan. Ameen. Maal amma jamaa yeroo mana kiimii dhannu doktariin qaama keenya keessa wanta inni beeku sababa beeknu miti barate. Kun jireenya keenya hundumaatu hin kuffisatin qullaa keenyalee kana kiimiitti ilaalla. Kottaa jireenya keenya waaqayyootti ilaalla. Ameen. Kottaa waama waaqa irratti ulfaatu goona. Kottaa obboloota ko, obboleessa ko, obboleettii ko, waaqayyo kan sila dubbise ani sinan geggeessa akkuma jedhe waaqayyo. Ameen. Kanaaf jireenyi keessanii jira. Jireenyi keessanii akka yeroo muraasaaf argamee deebi'ee baduutti fixeensa jira. Hiikkaan isaa iddoo tokko fixeensa jira. Fixeensa ganama agartanii aduutti hubeennaan hin jiru. Hurrii immoo jira iddoo tokko hiikkaan isaa. Hurrii immoo beeku. Hurriinis dhaabbataa miti. Yeroo diidallaa hurriin dhufe gaafa aduutti nu bahu hin jiru. Akkuma kana jireenyi keessan akkasii. Kanaaf yoo waaqayyo jedhe jedha. Ameen, ameen, ameen. Ameen. Sagalee kana dhagay, dubbii kana dhagaa, jireenya keessa irratti murteessa. Ilaala nootbuukii keessan, keejuwaala keessan ilaala, karoora 2020 ilaala, isa bara gara yaadanis ilaala, gara kan waaqayyootti fidaa, gara waaqayyoon geggeeffamuutti. Yoo waaqayyo jedhe, yoo waaqayyo na gargaare, yoo waaqayyo daandii natti agarsiise, yoo waaqayyo kallattii agarsiise jedha. Ameen. Bu'aa keenyaaf dubbataa dubbiin waaqayyo. Dubbiin akkuma sila dubbadde akka nama haayiwee diraayivii godhu karaan qajeellaan. Lafa keenya hin beeku. Waan baay'een nu oofaa jira. Waan baay'een nutti dubbachaa jira. Waan baay'een nu harkisaa jira. Waan baay'een nu gootataa jira. Kan waaqayyo badaa madaallii dhabeera. Gimmitii dhabeera. Kan waaqayyo akka waan waaqayyoon hojjetee sammuun keenya waan adda biraan qabamee jira. Yaa obboloota koo, yaa dhaloota kanaan sitti himaa. Waaqayyoon geggeeffamuun moo'icha guddaadha. Ulfina guddaadha. Sagalee waaqayyo namoota baay'eetu, mootota baay'eetu. Tikkeen illee waaqayyoon geggeeffamtee moo'ichaan dabarsitee itti barashe. Ameen. Waaqayyo haa eebbifamu. Ameen. Wayyaa. Waaqayyo yaada isaa nun dhoosu. Waaqayyoof nun dhoosu. Waaqayyoof nun qusatu takka. Kanaaf waaqayyo isinan geggeessaana wayyaa. Ameen. Halleluuyaa. Kanaaf Yaaqoob akkas dalagaa. Akkas hin jedhinaa. Bor waan ta'u hin beektanii jireenyi keessan akka fixeensaati. Yoo waaqayyo jedhe oddoo akkasii naqee waan akkasii godhe waaqayyoon of fuuldura buusaa. Karaan isaa dheeraadha. Meeshaa tokko yeroo yaadnu karaa waaqayyo. Karaan isaa fagoo fakkaata. Karaan isaa mijataa nutti fakkaachuu dhiisuu danda'a. Karaan isaa akka galaana diimaa. Inni garuu humna ittiin nu geggeessu qaba. Maqaan isaa kan ulfaatu. Kanaaf Yohaannis boqonnaa 10:4 yoo fudhattanii ilaaltan sagalee waaqayyo keessaa. Yesus Kiristoos seenaa bal'aa of keessaa qaba. Oddoon sun boqonnaa 9:4 dubbiseen gara kanataa dhannaa. Lakkoofsa afur. Hoolota isaa hundumaa erga gadi ba'aa yaasee fuula isaanii dura hin adeemaa. Hoolonni sagalee waan beekaniif isa duukaa bu'u. Ameen. Halleluuyaa. Ameen. Inni sagalee hoolotti sagalee isaa beeku jedha. Kun maal inni aadaa saba Israa'el keessatti hoolaa horsiisuun qabeenyaa guddaa biizinasii guddaadha. Namni sooressi hoolaa baay'ee horsiisa. Sababi isaa aarsaadhaaf hoolaa barbaadama waan ta'eedhaaf. Biizinasii gaariidha. Qabeenyaa gaariidha. Kanaafi namni yeroo baay'ee hoolaa horsiisa. Gaafa hoolaa horsiisanii nama 5-6 akkuma dallaa isaa biyyaa hin beektu manni 5-6 olitti gurmaaniitti galma guddaa ijaaraniiti kan isaanii hoolaa isaanii ol duukaa naqan. Hoolaa 200 ta'uu dandeessi, 300 ta'uu dandeessi, 500 ta'uu dandeessi. Kan isin dhibu garuu hoolaan kun kan mana 5 olitti nammitee bultu malee isaati. Abbaan hoolaa sanaa jechatti hoolota 1,000 kiyaa 500 keessaa jecha tokko jedhee hoolota isaa duwwaa kan itti adda baafatu qabu. Maqaan waaqayyoo adeemu. Ameen. Galgala dhaqee itti naqee ganama balbalaa dhufee dhaabatu. Warri hoolaa qaban. Gaafa dhaabatanii yoo 3 ta'e, yoo 4 ta'e jecha qabu, haasaa qabu waan ittiin hoolaa sana ittiin waaman.
Olasan unduma kesati, jetsen nijal kaba, gaba abban olasan ajaru, hundişe olasan kesa gariyate, bal bararı üste garibat. Makarına gariyate bizam. Amin. Ola modura bua, teyla bueno, innim jetsu masana jetsa, sakale masana jetsa dura bua, ola mana ki adella ki ayate, demti innesati kesa, margatti kesa, innesati kesa, bişanetti kesa, innesati kesa, lafagaritti kesa. Amen. Tanrı Yesus Kristos, oğlatı ko mal be kujeli, sagale ko be kujeli. Amen. İnni modur sa kenya, inni moge ges sa kenya. Amen. Sagale ko be kujeli, sagale orra devran be kanjeli, sagale orra duka mbiu kanjeli. Kanaf, sagale Yesus be na, Yesus sagale kenya be ka, inni tikse garida, akuma abban ola sundura bu edemu. Yesus ges sa jirenya kenya di. Amin. Amin. Yesus Kristo dugare, ani dugare. Amin, amin. Ani dugare jere. Amin. Kontani dubatu dugare dogo goranga musirestun kabu, fo Yesun kabu, o letko sagale ko beku, innikan hattu da samtu da, ballesu rufa, ani garu malkenu nuve, jirenya kenu nuve, Yesus. Amin. Renyanu kenna Yesus dukabuna naganu kenna Yesus dukabuna aragalfinu kenna Yesus Amen dukana kenu base ifatiru base makan sa ebibam Amen lakosa da galaratimmo ani balbalai balbalas tikse gari des balballu sini balballu olu tsana oran sila sinitime balbalato koduwa ka Balbal to kuduwa kap. Balbal la mankap. Abban ola achumara dabate ola sa balbasara dabate o karabane chu. Yesus Kristos akaje ani balbala kannambus kannangalus edichar gatai. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Junjo umit rato umit Wan kabata wallalumit, gugummamit, beekumsa dabumit, qaroomina wallalumit, ogummada Yesus Kristos ingekepamu, maqaan saa ebifamu. Amen. Mu'icha guddaal, humna guddaal, beekumsa beekumsaan oliit, yaa bolotok, biyyi lafaa beekumsaan baay'ee sokkiteet, waa'ee Kristos waa'ee waaqayyoo ingekepamu kana gowwummaa fakkaateera, waan baay'ee jira waan nama hawwatu, waan baay'ee jira karaan bal'aan nama hawwatu, yaa bolotoko, Yesus Kristos tiksee gaarii. Tiksi amanaman ana waq ayo jereera isaayas keset an yeroon dumani singe geesa jere filanno gari filanno madallin qabne waq ayo ngegge famon jireenye kenye keset baayse murtesal yo horide tinnu mokaba yo beekum sete bilonin kun arka waq ayo keserti tinno she oddoti kaadennani lafatina mi qabanin jur idaaru na mandendo sibilu na mandendo bilonin kanala vennan Baye rakisa baye worre be kum san sokkan cedo ke tella benani bilonin kun labtina ma kamani jur nuga nama fayatu binin sata nuga eyye Yesus Kristos isa awala buke sibila ni dame yorunduma dagana matti guru sana sam Musa ya da sala pesa fayise mana ke tigali tinje da makan sa ulfato amen Yesus kuna kastema gege swaq ayu kun gege santa kas tawaq ayu kunure enyu no agege sure ya boleti ko asa gongola ba obolesa ko sarka jirenya gudda qabachu dendesa baaye barachu dendesa baaye wallala tawu dendesa iye sa tawu dendesa sore sa tawu dendesa dubbi waq ayu garu hunduma afta enyu no agege su mane kenya yo agege su jirenya kenya waq ayu enyu agege su waq ayu Ageggesu Amen Hallelujah Amen Ageggesu Arkalana Arkalane Amen Binsa galega na tufattebor Hingabin sagale kana challu majette hingabin sagale kana oddo do watte hingabin am
amma sagale kanaf amma dubbi kanaf deebi kenni waaqayyo jireenya kee geeddara waaqayyo lubbuu kee geeddara waaqayyo fuula kee geeddara waaqayyo sadarkaa kee geeddara waaqayyo dubbii isaa mirkaneessa hin kadhanna waaqayyoon haalleluuya amiin haalleluuya amiin yaa lafaa dubbii waaqayyoo dhagay amiin Hallelujah. Amen. You got a Nisi Fado. Amen. Yawaka, you got a Nisi Fado. Amen. Be you love, got a tarim to allow the case at the Gesa Kenya, Mana Kenya, Gesada, Gaila Kenya, Gesada. Amen. Waka, you ticket now that the Dabden, Obolestia Bolesa, Unculo Dawaka, you ticket now that the Dabden, Hojada. Itti kenna innin danda akka dubbii isaati akka sagalee isaatiiti waan si yaaddesse waan si rakkise waan baasitti ta'e waan si danqe ilaa dubbii waaqayyoo dhagayi waaqayyootti kenni inni beeka waan ta'edhaaf ameen waaqayyo harki kee haa diriiru waaqayyo ulfinni kee haa dhufu ameen geessaan kee gaariidha bittaan kee gaariidha mootummaan kee gaariidha ameen gaariidha Bulchi sabaye, yalqaba gari thani, waan gari dudubbatani, afan sani geddarani, amala sani geddarani, gocha sani geddarani, atigaru isuma sana, dubbi Amen. Sagalen ke isuma sana, amalli ke isuma sana, hingeddaram tu ya Waaqayyo. Amen. Dubbi ke ranutinumne, hindogo gorrature aningeddaram Waaqayyo dayette. Amen. Waaqayyo dhayette amalli keen geeddaramu yeroo hundumaan isin geggeessaa itti yaa Waaqayyo geggeessaa keen dhaalamna yaada keenya geggeessi qalbii keenya geggeessi siyaasa keenya geggeessi geggeessi dhaloota keenya geggeessi geggeessi maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin dubbii kee fudhanneerra sagalee kee fudhanneerra dhageenyu ayyaanittiin siin geggeeffamnu waaqarraa nuufaa kennamu amiin waaqarraa nuufaa kennamu yaa amiin biyyi keenya geggeessaan qabdu sabi keenya geggeessaan qabu yaa Waaqayyo hin agarta kanaaf lubbuun namaa badaa jira kanaaf lubbuun namaa du'aa jira kanaaf manni namaa jira kanaaf yaa Waaqayyo maatiin faffacaa jira kanaaf yaa Waaqayyo tuguramaa jira yaa Waaqayyo xaalqaa gali yaa Waaqayyo gali furmaata qabna walirratti ka'uun baay'ate walajjeessuun baay'ate yaa Waaqayyo calluma jedhin yaa Waaqayyo nu barbaachiftaa yaa Waaqayyo lafa keenya barbaachiftaa saba keenyaaf barbaachiftaa hawaasa barbaachiftaa dargaggoo keenyaaf barbaachiftaa Waaqayyo nunniisin yaa Waaqayyo geggeessaa keenya ta'e yaa Waaqayyo ameen geggeessaa keenya ta'e ameen dhaloota gara tadeemu wallaale yaa Waaqayyo mana barumsaa cufame yaa Waaqayyo gooftaa kolleejii cufame yaa Waaqayyo gooftaa dargaggoota bor biyya bushan ogeessa gurguddaa saayintistoota ogeeyyii beektoo gurguddaatu yaa Waaqayyo manatti galee waan godhu wallaale garatti adeemu wallaale yaa Waaqayyo maaloo yaa Waaqayyo geggeessaa keenya ta'e amiin yaa Waaqayyo mana hidhaatti guuramaa jiraa namni yaa Waaqayyo reeffa lafatti arguu jibbine dhiiga laaluu jibbine yaa Waaqayyo ati geggeessaa keenya ta'e hin dandeessaa yaa Waaqayyo amiin karaa nuyi filanne nu hin baasne siyaasa nuyi filanne nu hin baafne daandii nuyi filanne nu hin baafne dhumaatii nutti fide kisaaraa nutti fide dhiigamuu nutti fide badii nutti fide yaa Waaqayyo sin dandeessa yaa Waaqayyo garaa nu laafi yaa Waaqayyo araara kee nu baayyisi yaa Waaqayyo tola kee nu baayyisi amiin wanta hin dabne waan baay'een isaan taane waan karoorsine waan baay'een isaan taane yaa Waaqayyo waan amantaa irratti kanne waan baay'ee diigumsa baay'ee jira yaa Waaqayyo sin kadhadha geggeessaa yaa Waaqayyo waldaan kiristaanaa oddoon jirtu waldaa dhaqanii waaqessuun hin hafe waldaa dhaqanii faarfachuun hin hafe waldaa dhaqanii dubbisuun hin hafe gola gola keetti galle yaa Waaqayyo
guyyan nutti dukkanaa'e waan qabannu wallaalle yaa Waaqayyo ati garuu dandeessa ati garuu abbaan gooti ati garuu abbaa humnaati yaa Waaqayyo Waaqarraa geggeessaa keenya ta'e kan nu geggeessu yaa ta'u siyaasaan kan nu geggeessu mootii dhibuudhaan kan nu geggeessu yaa Waaqayyo si kadhanna maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosi. Ameen. Hin deebinaa nu deebisa. Ameen. Dubbiin kee innati jette nuuf ta'u. Yeroo hundumaa yaa Waaqayyo maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosi natti geggeessaa jireenya keenyaa nuuf ta'e. Ameen. Sagaleen kee dhufeera, dubbiin kee dhufeera, warri dubbii keef deebii kennu nu godhe. Maal kee duratti yaa Waaqayyo gara keetti deebinaa dubbii keef deebii laanne eebbi keenya akka dhufu humni kee mo'ichi kee akka dhufu yaa Waaqayyo maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosi natti nu gargaara. Ameen. Kallattii jireenya keenyaa siin akka goone yaa Waaqayyo murteessinee galgala kana dubbii kana dhageenye yaa Waaqayyo. Eebba kee ulfina kee yaa Waaqayyo harka argannuuf maqaan gooftaa Yesuus ayyaanni kee nuuf baay'atu. Ameen. Irratti ulfaadhu bara baraan sagantaa kanaaf amma jalqabaa manumaatti waan nu hojjeteef siyaa galatu. Ameen. Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiif jettee ameen. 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 Nama Waaqayyo sin haa eebbisu. Ameen lubaa Waaqayyo Waaqarraa eebbasaa sadhuma hin qabneen bantii Waaqaa banee. Eebbasaa ayyaanasaa dibatasaa mul'atasaa dachaa isin irratti godhu waan jettan hin dhabina. Manni keessan jireenyi keessan gaa'elli keessan kan isin qabdan hundumtuu eebba Waaqayyootiin kan guutaman haa ta'anii hiddi dhaloota keessanii maqaa Yesuusiin kan eebbifame haa ta'u isiniif kan keessan kan ta'e hundumtuu eebbifamaa eebbifamaa Waaqayyo dachaa isin haa eebbisu jenna. Saba Waaqayyoo dubbiin Waaqayyoo. Geggeessaa keenya waan ta'eef Waaqayyo ani isiniin geggeessaa nuun jedhaa jira. Waaqayyo nu haa geggeessu gaa. Inni geggeessaa keenya itti gaafatamaa mana keenyaati. Jireenya keenya inni har'aan ga'ee boriifis abdii keenya inni ta'e mana keenya galgalaa inni ta'e bara nuuf kenne kana keessa akka inni nu geggeessuuf ofii keenyatti kennuu duwwaadha. Kanaaf Waaqayyo nu haa gargaaruun jedha. Maqaan Waaqayyo immoo kan eebbifameef kan galateeffame haa ta'u. Waaqayyo nutti dubbateera dubbii kana qabannee itti dhimma yoo baanee dhimma nuuf baasa. Maqaansaa bara baraana eebbifamu. Dubbiin kun dubbii jireenyaati waan ta'eefi dhimma nuuf baasa yoo nuyi qabanneef. Kanaaf Waaqayyo nu haa geggeessu. Dhiiga ilmasaa Yesuus Kiristoosiin nu haa golbobu. Hunduma keenyaa wajjiniin haa ta'u. Faarfannaa kanaan nagaa isinitti dhaamna. Yeroo eebbaa qabaadhaa. Gaaffii yoo qabaattaniif kadhannaa yoo barbaaddan garuu iimeelii keenyaaf bilbila keenyaa kanaan nu qunnuma eebbifamaa yeroo eebbaa qabaadhaa. Dadhaboonni dhadhaabaniiru angoonni summa dhaabaniiru baablixaa kaabaaf kibbaan furmaatii jiru addunyaan dhiibbinaan qabamte. Arras diraalen chachi huda enni mo'e Hindanda aalu bir machu furmaata ta'e Thank you.
baniru angonne sumna da baniru bafleta ka bafke ban format injiru adunya ne binan ka bamte du shewerane mantap data musyori be undu yora fame Arrostirale Nunca tu nera vai ser, amas nunca não.